Baase Rabbiin. Atbaa'ul wahyii wa atbaa'ul hawaa. Murna lama baase, murna tokko warra waahii Qur'aana Rabbii jala deemu. Hadiisa Rasuulaa jala deemu, rijaala wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Gabroota kiyyarraa waa xiqqoo hangee ana galata galfatu. Hangee har'a guyya subhaanallah, alhamdulillah, wa laa ilaaha illallah, Allahu akbar jee zikrii godhu, bikka taa'u zikrii godhu hangam takka jira? Hin jiru. Wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Wa atbaa'ul hawaa, warra fedhinnaa lubbuu isaanii jala deemuutu filoora, warra fedhinnaa lubbuu jala deemuutu guddaa addunyaa kana irratti jechuudha. Tana idan tanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal jee? Fa in lam yastajiibuu laka, yoo si awwaachuu didan yaa ergamaa kiyya, fa'alam, beeki, annamaa yattabi'uuna ahwaa'ahum. Na'am, yoo waan ati itti dhufteen Quraana kana didan, salaata yoo didan, haraam irraa fagaachuu yoo didan, shirkii tana yoo didan, balaa qalaa jala deemuu malee yoo waan ati itti dhufteen kana didan, fa'alam, beeki, annamaa yattabi'uuna ahwaa'ahum, beeki fedhinnaa lubbuu isaanii jala deemuu jiran. Ammaa Rasuula jala deemuu, ammaa Quraanaa fi hadiisa jala deemuu, ammaa fedhinnaa lubbuu teetii jala deemuu. Fedhinnaa lubbuu jeen sunnaa Yahudaatii fi cufa jechuudha. Turii limaadaa. Teessee gartee akkana maarreen akkana taate akkasii ni abbaa. Kaasata kee marii, ummanni muslimaa maaliif jira laa jii ilaal. Ani mataan kiyya maalittiin jira jii ilaal. Walain ittaba'ta ahwaa'ahum jeen Rabbii subhaanahu wa ta'ala. Yoo fedhinnaa isaanii jala deemte, waan isaan fedhan, akkaataa isaan fedhan jala yoo deemte, ba'da alladhii jaa'aka min ilmin, eega beekumsi si dhufe yoo jala deemte, beekadhuudha dubbii garte. Idan nama fedhinnaa lubbuu isaa jala deemu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sareedha fakkeessa. Fakkeenya ajaa'ibaa. Saree. بأخص الحيوانات. واتل عليهم، واتل قرئ عليهم، على هؤلاء اليهود، واتل على بني إسرائيل الرب قرئ ورا بني إسرائيل كان إيه؟ واتل عليهم نبأ، أي خبر، الذي آتيناه من آياتنا، آية كي خليني برنوتا براتي، فانسلخ، كيسا لقئ في الرئيسة أبن وركنا كتابة بيخابر واللسانة كتابة بيخابر، قرآن ني بيخا، قرآن مال بيخا. مو نمني كتاب ربي بيخو واللسان، نمني كتاب ربي بيخو صلاة الإيسين رفا، صلاة الرفا، جمار هفا. نمني كتاب ربي بيخو، namni dhugaan gartee ilmi akkatti itti dalaguuf barate ganda keessa salaata, ganda salaata, mana isaa salaata. Fansalaha, luqee keessaa bee cufa baratee, sunana cufa birraa shaanxaa keessa guuree sigalee, فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين، شيطان جل kutee warra gartee jallaa sanirraa ta'e. Eegasii maal jee duuba? ولو شئنا لرفعناه بها، أي بهذه الآية، barnoota kanaan silaa ol isa fuuna. Maal jee agartee ilmi namaatu aboo ani gurbaa kana silaa sadarkaa guddoo nin gahuu fedha, dadhabee boo anuma harkaa muculaataa nurraa jaa, silaa olin fuudhuu fedha, aangoo sitti kenninee silaa ol deemnaan sigalee. ولو شئنا jee Rabbiin لرفعناه بها ولكن أخلد إلى الأرض، lafa badhaggee duniyaa filate. فمثله كمثل الكلب، فكين isaa akka sareet، إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث. Saree yoo ariites numa harganti, teeysuus numa harganti. ذلك jee Rabbi سبحانه وتعالى مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا، fakkeenya warra aayata keenya irratti kijibsiisee fedhinnaa lubbuu jala deeme akkas jechuudha. واتبع هواه jedhe، واتبع هواه، fedhinnaa lubbuu isaa jala deeme. إذن هذا مصيبة gartee ajaa'ibaati jechuudha. Qatiyaanu nama gartee fedhinnaa lubbuu isaa jala deemu imaaman godhan jalalleen deeman. Shari'aan dhoorke nama ifiifuu fedhinnaa lubbuu isaa jala deemu maal imaama gootaa, maal jala deemtee isatti hidhatta? Kuni kan lubbuu isaatu injifachuu dadhabe. Nabiyullah Ibrahim عليه نبينا الصلاة والسلام قال waan jee ربي سبحانه وتعالى: إني جاعلك للناس إماما. يا إبراهيم، أني أمتها في الإمامة سبولا جنة.